Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Baga nagaan gara wiirtuu barnoota afaan oromoo dhuftan isiniin jecha har'aan tana yeroo sadaffaadhaaf viidiyoo barnoota herregaaf jalatti qabatu qabadhee isiniif dhiyaadhee jira. Asumaan gama barnoota kennaatti seennaa na hordofaa isiniin jedha. Gaafiin tokkoffaan lama ida'uu tokko walqixa ta'a meeqaa jedha. Gaafiin kun yoo akkanatti ilaaltan hedduu ulfaataadha illee hin fakkaatu. Haa ta'u garuu deebii isaa lakkoofsota qofa waliin ida'uudhaan deebii isaa argachuu osoo hin taane maloota garagaraatti fayyadamuudhaan haaluma salphaadhaan akkaataa deebii kenna ittiin argatuu dandeenyu isiniif ibsuu barbaada. Hedduu isin fayyada jedhee yaada na hordofaa isiniin jedha. Gaafii tokkoffaa walumaan hojjenna. Lama ida'uu tokko walqixa ta'a meeqaa jedha. Gaafii kana sarara armaan gaditti argitan kana fayyadamuudhaan haaluma salphaadhaan osoo sammuu ta'een qofatti hin fayyadamne yookaan osoo sammuuf dhukkubsuudhaan deebii barbaadu hin taane haaluma salphaadhaan akkaataa itti deebii argatuu dandeenyu walumaa ilaalla. Sararoota kanatti fayyadamuudhaan haaluma salphaadhaan deebii kenna akkaataa itti argannu isiniif ibsuu barbaada. 1 2 3 4 5 6 7 8 8 9 kanumatti fayyadamna. Fakkeenyaaf gaafii kana yoo ilaaltan lama ida'uu tokko walqixa ta'a meeqaa jedha. Sarara armaan gadii irratti lakkoofsi lama bakka itti argamu walumaa ilaalla. 1 2 lakkoofsi lama asitti argama. Asirraa tankaarfii takka gara duraatti tankaarfannee deebii keenya argachuu dandeenya jechuudha. Maaliif waan lakkoofsi kun lakkoofsa tokko ta'eef asumarraa gama duraatti yeroo takka qofa tankaarfanneetiin deebii keenya argachuu dandeenya jechuudha. Tokko jechuudha deebiin keenya lakkoofsa 3 irra dhufna jechuudha. Tankaarfii takka gama duraatti yoo tankaarfanne deebii keenya argachuudhaaf yeroo takka erga gama duraatti tankaarfanneen booda lakkoofsa 3 irra dhaabanna jechuudha. Kanaafuyyuu lama ida'uu tokko walqixa ta'a 3 jechuudha. Ammas itti aanutti dabarra. Gaafiin lammaffaan 3 ida'uu 2 walqixa ta'a meeqaa jedha. Kanas sararuma kanatti fayyadamuudhaan deebii kenna haala salphaadhaan akkaataa itti argatuu dandeenyu ilaalla. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Gaafiin 3 ida'uu 2 walqixa ta'a meeqaa jedha. Kanaafuyyuu lakkoofsi 3 sarara dargee kanarraa dhiifama. Lakkoofsi 3 sarara dargee irratti bakka inni itti argamu barbaaddanna. 1 2 3 lakkoofsi 3 asitti argama jechuudha. Asirraa gama duraatti yeroo lama tankaarfanna jechuudha. Maaliif waan lakkoofsi waliin ida'amuu qabu lakkoofsa 2 ta'eef gama duraatti yeroo lama qofa tankaarfanna jechuudha. Asirraa gama duraatti yeroo lama qofa tankaarfanna jechuudha. 1 2 jechuudha. Deebiin keenya 5 jechuudha. Deebii haaluma salphaadhaan argachuu dandeenya jechuudha. Maloota kanatti yoo fayyadamne 3 ida'uu 2 walqixa ta'a 5 jechuudha. Ammas itti aanutti dabarra. Gaafiin sadaffaan 6 ida'uu 3 walqixa ta'a meeqaa jedha. Kanas maluma sanitti fayyadamuudhaan deebii isaa haala salphaadhaan argachuu dandeenya jechuudha. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Gaafiin 6 ida'uu 3 walqixa ta'a meeqa jedha. Ammas lakkoofsa 6 sarara dargee irratti bakka inni itti argamu erga ilaalleen booda achirraa tarkaanfii 3 gama duraatti tankaarfanna jechuudha. Maaliif waan lakkoofsi kun 3 ta'e 1 2 3 4 5 6 asirraa gama duraatti tarkaanfii 3 tankaarfanna jechuudha. 1 2 3 jechuudha. Deebiin isaa 9 ta'a jechuudha. Ammas itti aanutti dabarra. Gaafii afuraffaa 1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 2 3 4 5 6 7 8 9. 3 ida'uu 4 walqixa ta'a meeqaa jedha. Ammas kanallee akkuma kan duraatti lakkoofsa 3 eessatti akka argamu
sarara dalgee sararame kanarra barbaaddanna. Tokko lama sadii lakkoofsa sadii asitti argama. Asirraa gama duraa yeroo 4 tarkaanfanna jechuudha. Maaliif waan lakkoofsi kun 4 ta'eef yeroo 4 gama duraatti tarkaanfannaa. Walumaan ilaalla bakka irra dhaabbatuu dandeenya jechuudha. Tokko lama sadii 4 lakkoofsi 7 irra dhufna jechuudha. Kanaaf deebiin kennas 7 ta'a jechuudha. Gaafii shanaffaa. Gaafiin kun asumaan gaafii dhumaati. Kanas walumaan ilaalla. 2/5 walqixa ta'a meeqaa jedha. Yeroo kamiyyuu sarara kana yoo fayyadamtan haaluma salphaadhaan deebii keessan argachuu dandeettan jechuudha. Baay'inaan sararoonni kun wanti inni fayyadu ijoollee umriin isaanii hedduu xixiqqaa ta'an akkasuma lakkoofsota qofatti fayyadamuudhaan deebii argatuun itti ulfaatu hedduu fayyada jedhee yaada. Warra guguddaanis warra duran beeknes ni baratan jedhee yaada. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Gaafiin 2/5 walqixa ta'a meeqaa jedha. Lakkoofsi 2 gama sarara dalgee kanarratti eessatti akka argamu barbaadannaa. 1 2 asitti argama jechuudha. Asirraa tarkaanfii 5 gama duraatti tarkaanfanna jechuudha. 1 2 3 4 5. Lakkoofsa 7 irra dhaabbanna jechuudha. Kanaaf deebiin isaa 2/5 walqixa ta'a 7 jechuudha. Barnoota keenya kan har'aa asuma irratti raawwanna. Waan hordoftaniif hedduu galatoomaa isiniin jenna. Hanga barnoota biraatti.